raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. Hubannoo beektotaa. Sagantaa kanaan ilaalcha, taajabbii, qeeqa, hubannoo fi qorannoo hayyoonni haala dhimma biyya keenyaa irratti barreessan isiniif dhiyeessina. Hubannoo beektotaa. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, qophii keenya hubannoo beektotaa har'aatiin haasawaa obbo Baqqalaa Garbaa imala galatoomaa obbo Jawaar Mohaammed waliin adeemsisan irratti taasisan keessaa kan Waashingtan DC irraa akka qophii kanaaf ta'utti kan qindeessinee qabannee dhiyaanneerra. Haasofti obbo Baqqalaan godhan galata maatii kan waaqaa fi kan qaamolee hawaasa maraa of keessaa qaba. Haasofni isaanii gorsaa qaba. Haala uummanni Oromoo keessa jirus ni ibsa. Dhaggeeffattoota keenya hubannoo gaarii irraa argattu jennee amanna. Kunooti itti dhiyaadhaa. Akkam jirtu? An gara kootiin imala galatoomaa kana har'uman xumuraa. Jawaar viizaa waan qabuuf bakka biraas deemuu danda'a. Hangoo hamma asitti na fiddi viizaa hin qabu. Kanaafan wannoo keenya jabeessee isinitti dubbadhee deemuu barbaada. Waa sadiif deemna innee irratti tokkoffaa galatoomaa isiniin jechuudhaaf, lammaffaa immoo maal keessa jirraa jennee dhugaa walitti himnee deemuudhaaf, sadaffaa immoo waan isin jettan dhaga'uu barbaadna. Komee keessan, hamee keessan, maal keessan illee dhaga'uu barbaadna. Gaaffiinis maaliinis akkasiin kaaftanii. Galatoomaa yeroo jennu akka nuyi mana hidhaatii baanu nu qofa otoo hin taane nuyi fi namoonni osoo mirga isaaniif falmatanii mana hidhaatti darbaman akka isaan ba'anii fi namoota hedduutu keessatti gumaache. Isinis isaan keessaa tokkodha. Garuu isin dura namoonni dursanis jiru. Maatiin keenya nuyi akka namoota baay'ee keessanii ijoollee keenya yeroo isaan mana barumsaa dhaqan dhungannee daftara itti kenninee ciree nyaachifnee mana barumsaatti hin argine. Yeroo isaan dhufan akkamitti oolte jennee daftara isaanii harkaa fuunee waan isaan nyaatan qopheessinee fi hin simanne. Ijoolleen keenya akkasitti guddatan. Dubartoonni ijoollee keenya guddisanii rakkoo kana keessa taa'anii guddisan. Kanaatiif galanni guddaan isaaniif ta'a. Dubartiin nama booddee hin jirtu taanaan situ kana rakkoo kana natti fide, situ nu beelesse, situ ijoollee beelesse, situ akkana rakkoo nutti fide jetti taanaan qabsoon achumaan dhaabbata, abbaan manaa achumaan dadhaba. Qabsoo dhiirri geggeessu keessatti hundumaa dubartoota kan booddee jiran kun beekamaadha. Isaantu jabeessa, isaantu humna ta'aa fi anutu ati manaa koo hin jirtu ta'eeti har'a iddoo kana hin jiraadhu hin ture. Hamilee koo eeggadhee iddoo kana hin jiraadhu. Otuu ijoolleen koo yeroo hin galu ati maal taawwatiifte waan kana nu rakkannee akka ijoollee biraa uffata hin qabnu akkas hin taanu utuu isaan naan jedhan ta'e akkas utuu naan jedhani ani ijoollee koof jedhee qabsoodhaan an deebi'an ture. Ijoolleen koos akkas naan hin jenne galanni isaanii ta'a dhugaa isaa dubbachuudha. Maatii qabsaa'onni keessaa ba'anii maatii galateeffamuu qabudha. Kanaatiif asirratti galata duraa isaanii kennuu barbaada. Isaaniin dursa garuu baay'een nu wajjiniinis nu duras mana hidhaa dhaqanii achitti safaniiru. Waaqayyoon galateeffachuun barbaachisaadha. Waaqayyootu nu gargaare, Waaqayyootu nu baase. Kanaatiif Waaqayyoof galanni haa ga'u jechuun barbaada. Abbootii amantii bakka tokkotti komachaatiin dhufeanii maaliif hin argina mana hidhaa keessa teenye abbootiin amantiin baay'een gaafa mootummaan duula geggeessu dura dhaabbatanii eebbisanii dhaqee rukutii dhaqee ajjeesii dhaqee akkana godhi jedhaniitu gallakkisan. Abbootiin amantii baay'een waa'ee nagaa yeroo dubbatan iyyuu maaliif waa'ee nagaa dubbattu jedhanii
waldaa isaanii keessattis waan biraa labsaa turan. Garuu kan jilbeenfatanii nu kadhachaa turan waldaa isaanii keessatti sababii keenyaaf Waaqayyo duratti kan imimmaan isaanii buusaa turan gareedhaan mana isaanii keessatti kan nu kadhataa turan abbootiin amantii baay'een guguddoon jiru. Waaqayyo isaan haa eebbisu. Du'aadhaan amantii biraadhaan musliimota keessaa yeroo hundaa du'aayiidhaan nu bira dhaabbachaa kan turan yeroo sagadan hundumaa akka ajandaatti fudhatanii Waaqa biratti Rabbi biratti kan nu dhiyeessaa turan jiru. Kanaaf isaan galata guddaa qabu. Gar tokkoon innaa laalle Finfinneedhaatti immoo yoo fudhatanii የጀዋር መንፈስ jedhanii kan abaaran illee jiru. Waldaan itti abaaran illee jiru. የኦፊሳኒቲ ዘረኛ akkamitaan የዘረኝነት መንፈስ በኢየሱስ ስም kan jedhan illee hedduutu ture. Isaaniin alammoo nami Waaqayyoon qabatanii immoo yaa Waaqayyo ati dhugaa baasi kan jedhan immoo jiru. Waaqayyo dhugaa sana argeen baaseera. Waaqayyoof galanna ta'u. Dhugaa abbootii amantii akkasiis qabna. Isaaniifis galanni hin ta'a. Itti aansee abukaatota keenyaan galateeffachuu barbaada. Sababii guyyaa har'aa sadhumaati waan ta'eefan hunduma isaanii galateeffachuu barbaade yeroo isinitti fudhachuudhaaf abukaatowwan keenya biyya maal ta'aniiru ayyama isaanii hirkaa fudhataniiru baay'een isaanii gidiraa keessa seenaniiru. Namni akka Abdul Jabbaar Hussein fa'aa akka isaan hojiin hojjennu godhu bakka biraatti akka isaan hojiin hojjennu guyyaa guutuu achi teessisaa oolaniitu yeroo biraa beellamii darbee rafaa mootii jedhu mana murtee fa'ee fakkeenyaatiif akka isaan abdii kutatanii hojii biraa akka isaan hin hojjenneef. Kanaaf abukaatonni keenya dhugaamattu sabboontota Oromoo Waaqayyo Oromoof kaase. Hakiimota keenyas yoo fudhattan hakiimota ajaa'ibaa Rabbi nuuf kenne. Oromoon gartuu professionally isheen ittiin boontu tokko yoo jiraate gartuu hakiimotaati. The medical professionals dhugaadhumatti ani hidhaa koo yeroo dheeraa keessatti kanan arge kana akka gartuu hakiimota jabaa hin agarre. Hakiimota keenya lafa nami kufetti lafa nami madaa'etti dhoksaadhaan dhaqanii yaaluu dhaqanii akkamu dhaqanii maal godhu mana yaalaa yoo dhaqanii gargaaru mana hidhaatti dhaqanii gargaaru hospitaalatti gargaaru bilbilanii hin iyyaafatu waa guddaa hojjetan. Hakiimonni keenya kaffaltii tokko malee hojii isaanii dhiisanii olii gadi deemaniitu waa funaannachuutuu danda'anii eenyummaa isaaniif jecha nu bira dhaabbatanii hamma dhumaatti nu gargaaraa turaniiru. Kanaatiif galata guddaa isaanii. Intaansee aktiivistoota keenya biyya kana keessa jiran bahanii iyyaa turan, barreessaa turan, lallabaa turan, waan hundumaa gochaa turan akka har'a waan gatii hin qabnetti bira darbuu hin dandeenyu. Gatiin isaanii guddaadha. Nu bira dhaabbachaa turan. Kanaatiif silaati maqaa isaaniituu dhoofne galateeffannee natti tola ture. Garuu hunduma isaaniis hin beektu. Galanni keenya garuu guddaadha isaaniif ammas taanaan galata qabu. Miidiyaalee keenya miidiyaaleen Oromoo hundumti isaanii yeroo nu hidhamne nu hidhaaf nu qofa otoo hin taane waa'ee uummata kanaa waa'ee Oromoo kana numa dubbatu numa lallabu har'allee numa haasa'u. Isin gatii itti kennuu dhiisuu dandeessu. Isaan garuu hin ta'e. Baay'een isaanii mindaadhaaf jedhanii hojjetu miti. Galiidhaaf jedhanii hojjetu miti. Waattiin argachuuf jedhanii miti. Garuu eenyummaa isaaniitu isaan dirqisiisa. Inni tokko ni hidhama, inni tokko dhaqeetu bosona keessaa lolata, inni kaan immoo dippiloomaasiidhaan lola, inni kaan immoo miidiyaadhaan lola, inni kaan karaa biraa lola. Kanaatiif galata qabu jarri kun. Miidiyaaleen yeroo dhufan yeroo isaan isin gaafatan yoo isaan gargaarsa isin gaafatan kennaa fi waan isin harka jiru tumsaa bira dhaabbadhaa. Yoo isaan dogoggoran gorsaa deebisaa. Walitti hin duulinaa, waliin jibbinaa, tokko ol kaaftanii tokko gadi hin buusinaa. Miidiyaalee keessa kunuunfadhaa. Miidiyaa otoo qabaanneeti gaarii ture. Tu baay'ee qabaanne ka amma qabnu nolo osoo qabaanneeti gaarii ture. Artistoonni keenya sirbi bulloo jedhu sun haga bakka biyya kana jijjiire quba qabdu miti. Otoo qabsoon kun gara 17 kana keessa Jawaar sirriitti ala ture. Ani yeroo sana achuma mana koo sanan ture. Caalaa Bultumee fa'aa waan isaan hojjetan beektu miti. Namni hamma bucaa sanaa
qabsoo Oromoo sirba Oromoo sirba qabsoo kan riivoolushinaayif godhee jiru har'a balaaleffannee dhiibnee maal goone sirriitti qabachuu dadhabne kunuunfachuu dadhabne yoo dogoggore deeffachuu dadhabne eessatti akka geessine hin argitu miti. Artistoota keenya kunuunfachuu nu barbaachisa, bira dhaabbachuu nu barbaachisa. Galanni isaanii guddaadha. Dadhabanii akka artistoota warra biroo isinitti hin fakkaatin bakka itti shaakalan illee hin qaban, nama isaaniitiif istuudiyoo illee hin qaban, maallaqa illee hin qaban. Achitti shaakalaa oolanii galanii waan ittiin dhiqatanii waa afaan kaa'atanii bulan illee hin qaban baay'een isaanii. Kana keessa taa'anii hojjetu qabsoodha jedhanii. Afaan isaanii, eenyummaa isaanii, saba isaaniitiif jechuudha. Kanaatiif qooda artistoonni keenya qabani baay'ee guddaadha. Galati guddaan isaaniif ta'a. Barreessitooti keenya, waloowwan keenya, walaloo meeqatu ba'a? Sirba meeqatu ba'a? Kitaaba meeqatu maxxanfama? Artiikilii meeqatu maxxanfama? Kun hundumtuu eenyummaa isaaf jecha warra godhe. Kanaatiif isaaniin hunduma isaanii galateeffachuun barbaada. Isin immoo daasporaa cabbii keessa teessanii, aduu keessa dhaabbattanii, hojii keessan dhiiftanii, maatii keessan dhiiftanii nu bira dhaabbachaa turtan. Bilbiltanii maatii keenya gaafachaa turtan. Yeroo maallaqa gaafatamtan maallaqa kennaa turtan. Waan gochuu dandeessan hundumaatiin nu bira dhaabbachaa turtan. Kanaatiif galanni keessan guddaadha. Fayyaataa galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Ammallee akkuma kanatti itti fufaa gaarummaan keessan itti haafuuf. Dhaaba Oromoo dhufu hundumaatiif gaarummaa keessan agarsiisaa. Waliin caalchisinaa. Abaluutu caala abaluun caaluun jedhina. Ka caalu rabbitu beeka. Ka milkaa'u waaqatu beeka. Isin ka dhufe hundumaa gargaara. Wal bira dhaabbadha. Waltumsaa dhagaa walittiin darbatina, waliin abaarina, feesbuukii irratti walittiin barreessina, maqaa waliin balleessina. Abaluu diina, abaluu maaloodha hin jedhina. Jechuma diina jedhuun fayyadamina. Saba keessaniif, lammii keessaniif diina jettanii maqaa waliin baasina. Kan irraati wal eeggadha. Yoo isinii ta'uu baate adeemsi isaa namni tokko isinii ta'uu dhiise maquma isaa ta'uu dhiisa. Yoo maallaqa ta'e maallaqatti hin kennina. Yoo isin waame yoo teessanii dhaggeeffattan gaariidha. Yoo dhaggeeffachuu baattanis baay'ee gaariidha. Lamaan isaas hin deemsisa. Garuu abaarina, waliin abaarina, walitti hin duulina. Karaa sana qaawwinu seenaati. Waa'ee galataa kan waan irraa raawwadhaa. Warra biyya keessaa akka itti galateeffannu hin qabnu. Isaaniin akka kanatti teenyaa arguudhaaf hin dandeenyu. Yoo walitti biyyatti dhalanne keessatti akka kanatti wal ga'uu hin dandeenyu. Biyya kan keenya jennu keessatti akka kanatti nagaadhaan tasgabbiidhaan taa'uu hin dandeenyu. Biyya ormaa keessatti garuu bilisummaadhaan teenya kunoo akka kana. Biyya akkasii akka dhufuuf, sirna akkasii akka ijaaramuufidha kan nuti hawwinu, kan nuti qabsoonuuf kan ijaaruudhaaf. Garuu yeroo nutti fudhata numa dhuun bilkoofna kan jedhu garuu abdiin qaba. Inni lammataa akkuma dubbannee haala yeroo irratti wanta tokko wal quba qabaachisuudha. Haalli yeroo maal fakkaataa, maalirraa kaanee maalirra geenyee, maal argannee maal dhabnee isa jennu yoo gabaabsinee ilaalleef yeroo dargii waa arganneerra fakkeenyaatiif lafa dhabnee arganneerra. Qotee bulaan lafa argateera. Abbaa lafa isaa ta'eera gaafa sana. Yeroo dargii namaadha hin dhabiti. Dargii namaadha hin dhabiti. Warra fiiwudaal ergaa fuudhee warra lafa humnaan weeraree qabatee qawweedhaan weeraree ergaa fuudhee qotee bulaaf kenneera dargiin. Achievmentii guddaadha moo waan salphaa miti. Ittaanii addawaayii mun gaafa dhufe moo maal arganne? Yoo xiqqaate naannoon Oromiyaadha jedhamu uumamteetti. Oromiyaan uumameera. Oromiyaan daangaan ishee asii ka'ee as ga'a. Afaan keessaniin hojjedha. Afaan keessaniin baradhaa jedhameera. Kun salphaa miti. Salphaa miti. Akkabittiin afaan kun afaan ittiin har'a haasofnu kun ittiin fayyadamnu kun hojiirra akka oolee kunoo warri waan sana keessatti qooda guddaa taphatan har'a nu gidduu jiru. Akkamiin halkaniif guyyaa akka hojjechiisan otoo seenaa isaa ta'uu beektaniitii gaarii ture. Tariitii namoonni itti dhiyaatan tokko gaaf tokko hin bartu ta'a. Waan salphaatti dhufe miti kun. Qabsoo guddaatu irratti geggeeffame, bu'aa guddaattis immoo irraa argame. Kanaaf sana arganneera. Waggaa 4 kanatti immoo maal arganne? Waan arganne gaafa yaadu waan tokko hin arganne. Waa tokko arguun dhabean maal arganne waggaa 4 kana keessatti? Du'a ka waan nuyi arganne.
ajjeefamuu dhaga'u maal arganne meenatti maa waggaa 4 kana keessatti nama afaan keenya dubbatu aangoo qabate eega jenneen booda maal arganne namni nutti himuu danda'u kan du'atu mana keenya deeme haati Oromoo boo'icha dhaabde dinagdee keenya guddate biyya keenya keessa nagaan jiraanne daangaa keenyatu weeraramuu hafee eenyummaa keenyaan arrabsamuu keenyatu oole maal arganne meenatti maal wanti arganne wanti tokko hin jiru. Kanaaf waggaa arfanarraa gaafa dhufne deeggaraa maal hojii uummata biraa wajjiniin diinummaa nu horan walii keenya gidduutti diinummaa nu fidan biyya keenya keessatti nagaadhaan baanee galuu danda'amne ilmaan keenya utuujii keenya ilaaluu harka dugdatti hidhanii rasaasaan tumanii ajjeesuu jalqaban. Guyyaa saafaadhaan gaggaragalchanii waadanii akka foonni nama gubuu jalqaban mana qotee bulaa ibiddatti kaa'anii bira dhaabbatanii sirbuu jalqaban waan isaan qaban loon isaa wajjin jabbii utuu mana keessaa marrattuu wajjin gubuu jalqaban kan argine waggaa 4 kana keessatti kana bira dhaabbachuu hin danda'amu. Kun akka itti fufu gochuu hin danda'amu. Kana gochuu hin dandeenyu. Kanaaf ammas qabsoon keenyatti fufa hiriirri keenyatti fufa hamma kun raawwatutti hamma sirni tokko ijaaramutti qabsoon keenya ammallee itti fufa. Maaliif nama hiikame caala nama hidhaa jirutu caala baay'inaan ammayyuu isaantu caala dararaa kaleessaarra dararaa har'aatu caala iyyuma kaleessaarra iyyuma har'aatu caala. Namoota tokko duroomaniiru ta'a. Namoonni qubaan lakkaa'aman garuu uummati keenya bal'aan guyyaatti yeroo tokko nyaatee buluu dadhabeera. Biyyaatti warra xalaa isinitti barreessu warra bilbila isinitti bilbilu quba qabdu miti wanti tokko hin jiru biyya keessa rakkina duwwaadha. Namni buna bishaan akkasii tokko buusee isinitti kennuu danda'u hin jiru har'a. Iyyumni mataa irratti nu daraare daaraa taane biyyi keenya daaraa ta'e kana keessa jirra dhugaan isaa kanadha. Kanaaf maal gochuu qabna kun jijjiiramuu qaba. Tokkoffaa lolli amma nurra jiru kun dhaabbachuu qaba. Lola nurraa dhaabuu qaba mootummaan. Nu ajjeesuu nurraa dhaabuu qaba. Ilmaan keenya hidhuu dhaabuu qaba. Isa hidhe immoo hiikuu qaba. Kana hin godhu taanaan hiriirri keessanitti fufuu qaba. Kana hin gootan taanaan Oromoo nuyi Oromoodhaaf hin jedhina. Kan waan isinitti himaa dhugaadha nuyi Oromoodhaaf hin jedhina. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.